Humni qilleensaa Itoophiyaa dhaabbilee Itoophiyaan qabdu keessa isaan gafaa fi jabaadha jedhan ajajaa olaanaan humna qilleensaa Itoophiyaa Leetinaant Jeneraal Yilmaa Mardaasaa kabaja hundeeffama waggaa 90ffaa humna qilleensaa Itoophiyaa ilaalchisuun miidiyaaleef ibsi kennameera. Ibsicha kantiibaa magaalaa Bishooftuu Obbo Alamaayyoo Asaffaa waliin ta'uun kan kennan Leetinaal Jeneraal Yilmaa Mardaasaa humni qilleensaa Itoophiyaa dhaabbata osoo biyyootni Afrikaa hedduun xayyaarri maal akka ta'e hin beekin nuti fayyadamuu eegalle jedhanii seenaa ijaarsa dhaabbilee keessatti dhaabbata hangafaa fi isa jabaadhaas jedhaniiru. ኢትዮጵያ ከገነባቻቸው ስመ ገናና ረጅም ዕድሜ ካሉ ተቋማት አንዱ ነው። dhaabbilee Itoophiyaan ijaarte keessaa dhaabbata maqaa gaarii qabuu fi umurii dheeraa lakkoofsiseedha. Dhaabbanni kun dhaabbata dhiigaa fi lafee isaa itti kaffaluun birmadummaa Itoophiyaa gama hundaan eegeedha. Bu'aa bayii hedduu darbuun dhaabbataas ga'eedha. Kanaaf dhaabbata akkasii tajaajiluun carroomuudha. Dhaabbanni akkasii maqaan isaa himamuu qaba. Hawaasnis maal akka hojjetaa jiru beekuu qaba. Yeroo hawaasaaf kana beeksisnu ce'umsa teekinooloojii irratti naannoo kanatti waan hojjetamaa jirus beeksisaa deemuu qabna. Imala waggoota 90 darbaniif bu'aa bayii hedduu keessa darbeera akka jedhan Leetinaal Jeneraal Yilmaan amma dhaabbii inni irratti argamu birmadummaa biyya keenyaa kabachiisuu qofaa osoo hin taane biyya biraafuu beekumsa qooduu eegaleera jedhan. በተጨባጭ ሀገሩን የመጠበቅ ሉዓላዊነቱን የማስከበር kabatamaan hojii biyya isaa eeguu fi birmadummaa kabachiisuu hojjetaa jira. Kanaan cinatti hojiin ijaarsa dhaabbilees ciminaan hojjetamaa jira. Ijaarsa dhaabbilee yeroo jennu ammoo dhimma humna namaa ga'umsuuti. Kun ammoo kan hojjetamaa jiru leenjii walitti fufaa fi muuxannoo biyyoota kaan irraa qooddachuudhaan hojjetamaa jirudha. Hidhannoo ammayyaawaa hidhachuu fi humna qilleensaa guddummaa Itoophiyaa madaalus ijaaraa jirra. ኤር ፎርስ በመሰረቱ ለኢትዮጵያ መጥን አድርገን እየሰራን ነው። kabaja ayyaana barakanaas sadarkaa idilaa addunyaatti karaa miidhagaa ta'een kabajuudhaafis qophii irra turamus Leetinaal Jeneraal Yilmaan himaniiru. በዓለም አቀፍ ደረጃ ከፍ ያለ ድባብ ያለው በዓል እናከብራለን ብለን እቅድ ይዘን ስንንቀሳቀስ ከጀመርን 1 ዓመት አልፏል። sadarkaa idil addunyaatti karaa sadarkaa isaa eeggateen kabajuuf waggaa tokko darbaniif qophii taasisaa turreerra. Torbanoota lamaan dhufanitti sosochii ispoortii agarsiisaa fi baazaarii imala humna qilleensaa Itoophiyaa agarsiisu marii paanaalii fi sirnoota garaagaraan kabajama. Kanaafis qophiin hunduu xumurameera. Agarsiisni humna qilleensaa sadarkaa isaa eeggates guyyichatti ni dhiyaata. በጣም ደረጃውን የጠበቀ የአየር ትርኢት ይኖረናል። kabaja guyyaa kanaatiifis sagantaawwan jala bulchiirraa eegalamuun gaggeeffaman magaalaa keenya ittiin beeksisuuf dhimma itti ni baanaa kan jedhan ammoo kantiibaa magaalaa Bishooftuu Obbo Alamaayyoo Asaffaati. ከተማዋ የቱሪዝም ከተማ እንደሆነ መጠን በተለይ ከሃይቆቹ ጋር የተያያዙትን ሀብቶች ወደ ልማት ለመቀየር ትልቅ ስራ ጀምረናል። magaalattiin magaalaa turizimii waan taateef kana malees ammoo harawwan hedduutus magaalattii keessa jira. Kanas gara misoomaatti jijjiiruu qabna. Kabaja guyyaa hundeeffama humna qilleensaa kanas dhimma itti ba'uun magaalaa Bishooftuu beeksisuuf ni hojjenna. Akka bulchiinsa magaalaa Bishooftuuttis qophii gama hundaan barbaachisu taasisaa jirra. Guyyaan hundeeffama humna qilleensaa 21 sagantaawwan garaagaraan kan kabajamu ta'a.